Dabarsine ganda biraatti filima godhaniiti gartee waan ati waraabde san harkaa qabanii ganda biraa agarsiisan. Maaluma yaa buleessa uummata dayyuusa dayyuusa ajaa'ibaa. Sigalee wa anna Allaha qad ahaata bikulli shay'in ilman. Rabbiin subhaana wa ta'ala beekumsaan gartee isin quba qaba. Ala anna ustawa ala arshihi. Beekumsaan Rabbiin nu quba qabaa barachuun haadha huwa aqiidatu saliima. Gaafa ati kana baratte, gaafa ati kana beeyte, dukkana keeysattis sawaa'un alayhi man asarra alqawla wa man jahara. Namni gaqqabatee dubbates, kool fuudhee dubbates, Rabbi biratti sawaa walqixa. Tanaaf warri gartee sadeen kaabaa jala tatta'aniiti wallaalummaa irraa jahlii irraa dhaggeeffadhu kaabaa jala tatta'anii Rabbiin Mahammad yoo nuti lallabnee nu dhage'a. Yoo suuta hasaasne nu dhage'u. Ka sadaffaa waan jeen hawoo dubbiin tun jabdu lallabnuus ol fudhannuus nu dhage'uun oolu. Sigalee? Ikhwaani ayata gabbuusee duuba gartee ol fudhattanis gad fudhattanis hasaastanis wanahnu na'lamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu ilma namaa kana waan inni waswaase waan inni if keessa yaadu beeynaa ifitti hin taphatinaa karaa gabaabaa si galu jiraame وهكذا. إذن العلم بالله ربي سبحانه وتعالى برو وأسمائه مقا إسا برچو صفا إسا برچو دلقا إسا برو حق إسا برو وسيلة الكبرى waan jabduu akkaan gartee a'zamu sharxin waan ati duniyaa tanarra dhufteef ta Rabbii subhaanahu wa ta'ala wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun ani jinnii fi insii waniin uumeef akka na gabbaraniif. Maaliif duniyaa tanarra dhufte ati? Footoo footoofi duniyaa tanarra akka dhufteef ati bashannanuufi akka beeyladaa nyaattee dhuguufi Ka waa takka hin yaanne maaliif aqlii sii kanne? Maaliif beeyladaa irraa adda si godhe? Beeyladaan filannoon qabdu waan agarte cufa gooti. Filannoon qabdu beeyladaan. Waan agarte cufa gooti fedhinnaa si jala deemti. Beeyladaa. Ulaa'ika kal an'aam bal hum adallu sabiil warra jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala kaafira. Malaayikaan waan Rabbiin je'een malee filannoon qabdu. Waan Rabbiin je'een gooti. Sigalee wayaf'aluuna maa yu'maruun. Wayaf'aluuna maa yu'maruun. Ilma namaa ikhtiyaara kanneef Rabbiin filannoo. Tana dalagee, tana kana godhee, sigalee dalaydu gartee jannataa karaa kana deemtu jannataa karaa kana deemtu ibidda. Amma si galee laal. Karaa kana yoo deemte jannata si geessa. Kana yoo deemte ibidda si geessa. Ikhtiyaaruka wahadeynaa unna jidee. Filannoo agartee? Karaa kana qabatta moo kana qabatta? Kana deemnaan jannata si geessa kana deemnaan ibidda si geessa. Karaan kun dheeraadhaa garuu shiftaan hin jiru, hattuun hin jirtu, namni nama ajjeesu bineensi hin jiru. Garuu dheeraadha gartee za'aa meeqa booda gartee achi dheeyxa bikka feetu. Karaan kun immoo gabaabaadha, shiftaa jira, bineensi gariin ni jira, akka malee karatti ni duuta karatti. Si ajjeesan yoo siin ja'an kam filatta? Dheeruma kana ka shiftaan hin jirre kaa gartee wanni takka hin jirre bineensi hin jirre gartee dheeraa ta'us kanaan deema jette. Walaa tulquu bi'aydiikum ila tahluka. Masii galee? Karaa kana gartee odoo shiftaa jira waraabessa leenca nama nyaatuu jira odoo siin jaa'in ni deemta. Aqlii maaliif sii kanne? Inna diina inda Allahi al-Islaam. Rabbi biratti gartee dalagaan sirrii islaamummaa. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. kana achi maal barbaadda? إذن duuba وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون jinnii fi insii wanni uumamneef akkana إلا ليعبدون أي إلا ليوحدون akkana tokkichoomsaniif. المؤمن القوي خير. وأحب إلى الله من مؤمن الضعيف. فاذكروني أذكركم. Hanganuma dubbiin dhaggeeffadhu har'a. فاذكروني أذكركم. Aboona faarsaa, isiniin faarsaa. عند الملأ الأعلى. من ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي. من ذكرني في ملأ أعلى ذكرته في ملأ خير منه. فاذكروني أذكركم. Aboona faarsaa, isin faarsaa. هذا kun jechuun maal jechuu? Wayta ati lakka Rabbii kee faarsituun, lakkara guddina Rabbii kee dubbattuun, lakka guddina Rabbii kee bartuun, sodaachaa dhufta. على سبيل المثال, fakkeenya sii godha. Dowlaa takka, mootummaa takka, biyya takka tagartee meeshaa lolaa tooppii qabdu, ta meeshaa lolaa ta isiin sitti ergite abbaan fedhe deebisuu hin dandeenye, waraanaanis meeshaa lolaatiinis waan cufaa yoo jabduu taate, gabbaaftee nama isii walloltee dhuguma takka qasham gooti. Woo kana maaltu danda'e? Maaltu deemuu danda'e? Biyya akkana akkana ni sodaatanii jechuudha. Jabeenya biyya sanii baratanii, waraana jabaa biyya sanii baratanii, ikonomii isaanii baratanii, saayikolojiitti gartee sammuun dhawamte hin danda'an, itti seenuu hin danda'an. Ni sodaannaa jaan. Ni sodaatanii jechuudha. Waliin loluun fedhan. Idan Rabbii tokkicha gartee Haaliqa wayta baratte, jabeenya isaa wayta baratte, naaf godha Rabbiin keetii wayta, Rabbiin kiyya wayta jette, sii godha waa cufa. والتوكل عليه, isarratti hirkachuu. والرضا بشرعه, shari'aa isaa jaalachuu. Waan Rabbiin kun haraami jedhee haraami itti irra dhaabbachuu. Diin Rabbi jaalachuu. Kofoo gartee gabaabsuun sunna haga waajiba, haga kucciise koomee gad ibiddatti seena fudhachuu. والرضا بشرعه, shari'aa isaa gartee jaalattee fudhachuu. Dubartiin hijaaba uffattee deemuun dirqama, waajiba. Dubartiin gartee hijaaba ofirraa darbitee, morma kana gootee, asiin harmasii mul'iftee deemu. Sigalee achiin gartee gurdii uffattee, akka nama gartee hasbii maraataa hasbiin itti jirtu, gartee hasbii kana qabatee miila akkana deemu, akkasitti deemti. Gurdii san hodhattee qaama sii gartee mul'istee. أي شريعة هذا أبناء المسلمين؟ إذن jabeenya guddina Rabbii namni beeku, وتسليم لحكمه, murtii Rabbiitiif harka if kannu, harka kannu. Adaraa higgii yoo siin jaaruu dhaabbataami, adaraa higgii, aboo seera kee eeggadhu, adaraa seeraa, seera makluuqni tume kana sodaa ni qirqirfatta. Namni garte adaraa seeraa በህግ አምላክ, aboo اتق الله, aboo Rabbi sodaadhu yoo jaan, stop, dhaabbachuu sila. وتسليم لحكمه. سيله فاذكروني أذكركم, dubbii ajaa'ibaati. وبالعقيدة الصحيحة, عقيدة صحيحة يتحقق نصر المسلمين على الكافرين. عقيدة صحيحة namni qabate, ummata عقيدة صحيحة qabate, Rabbiin سبحانه وتعالى kaafira irratti ni tumseef. Sahaabaa ergamaa Rabbii ama 13 guutuu aqiidaa barsiise. Salaanni hin jiru, soobanni hin jiru, hajjiin hin jirtu, wanni takka hin jiru. Ama 13 guutuu aqiidaa sahihaa, guddina Rabbii, jabeenya Rabbii, لا إله إلا الله barsiise Rasuulli salawaatu Rabbi. Tarbiyaa wayta Quraanni dhufee akka jirutti akka fudhataniif, الرحمن على العرش استوى akka hin dinneef, takkaa sahaabaan hin gaafan. الرحمن على العرش استوى jennaan, Abubakar Siddiq كيف استوى jee gaafateen beeku. Usmaan hin gaafanne, Umar hin gaafanne, Ali ibn Abi Taalib hin gaafanne, sahaabaan takka hin gaafanne. Rabbiin سبحانه وتعالى nu arka jennaan, akkamin nu arka? Maal qaba? Akkamin nu arka? Haala akkamin nu arka jee namni gaafate hin jiru. Duraan bilcheessan, duraan gartee leenjise Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Gaafa isaan aqiidaa sahihaa qabatan maal jee Rabbi سبحانه وتعالى? ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون. ولا تهنوا, hin laafina, ولا تحزنوا, yaaddawina. Wa antumul aalawna, isin turraa oli, in kuntum mu'miniin, yoo imaana akka qabaattan taatan. In kuntum mu'miniin taatan tapha seete ati. In kuntum mu'miniin taatan tapha seete. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. معركة الأول dura durso تغيير النفس, lubbuu teetana jijjiiru. إن تنصروا الله ينصركم. Dubbiin hangasu gaafa isin Rabbii tumsitan, Rabbiin isiniif tumsa. Rabbiif tumsinee nuti masgiidaa duwwifnee mire, masgiida duwwifnee bar nuti salaata dhiifnee masgiida duwwifne. Maa dhaalika san gubbaan Rabbiin akka nuu tumsu barbaanne gabbaanee iyyina. Hin jiru wanni akkasii, abbaa, hin jiru. إن تنصروا الله ينصركم. Salaata asrii dhiisaa ganamarraa baatee karaarra baatee iyyaa achi zuurii si dabartee asrii si dabartu. أي نصر هذا؟ Jihaada jirta seete. هذا مصيبة, balaa ajaa'ibaati. إذن إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. أو Rabbiin hawaasa tokko, ummata tokko hanga isaan jijjiiramanitti tarabbii qabatanitti. إذا تبايعتم بالعينة, gaafa isin gartee إذا تبايعتم, waytawaa walirraa gurgurattan, walirraa bitattan, بالعينة, ribaadhaan gartee ribaan babal'ate. وأخذتم أذناب البقر, eegee loonii jala qofa deemu, gaala jala fiigu, re'ee jala fiigu, loon jala fiigu, re'uma tiisu, waa takka salaata quban qabu, ilmii quban qabu, waa takka quban qabu. وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع, dachumaa kaafu, qamadii qotu, boqqolloo qotu, bishingaa qotu, salaanni maafi gideetti qoqotee gartee azaane asrii zuurii yoo azaanamte salaanni hin jiru. Asriin azaanamu dachuma qotu, makriiba galu dadhabe ja. Maafi salaanni hin jiru, abbaa? Salaanni hin jiru. ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم الذلة. جهاد dhiiftanii سلط الله عليكم الذلة, Rabbiin gartee xiqqeenya isinirra kaa'e. لا ينزع عنكم حتى ترجعوا إلى دينكم, hanga diin keessanitti deebitanitti, hanga diini deebitanitti abadan. Ahaa, illaa yoo salaanne malee xiqqeenya gartee duniyaarra kana miskiinummaa tanaas illaa dubbiin si jabdu. Keeysaafuu nama ani muslima ifiin jau ka salaata dhiisee, ibaadaa waan Rabbiin jau dhiisee, أبناء المسلمين ka Rabbiin tokko jau, garaa sin gubu salaata dhiisee wayta deemu? Garaa sin gubu? Ka kaafiraa kaafiraa dhiisi. Rabbiin duniyaa, إن الله يعطي الدنيا, waan jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه, silsilaa sayyaa keessatti Albaanii sayyoo godhe. إن الله يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب. Dhageeffadhu, Rabbiin duniyaa ni kanna nama jaalatuu fi kan jaalanneefis. ولا يعطي الإيمان إلا من يحب. Iimaana nama jaalatuuf malee kan. إذن ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. أي إيمان؟ إيمان kun iimaana kam? Iimaana akka sahaabaa sani moo, iimaana akka سلفنا الصالح sani moo iimaana feekanaa fi adi deemnuun kan iimaana kam? أي إيمان هذا؟ إن كنتم مؤمنين Rabbiin ja'uun tun iimaana kam? إيمان راسخ, iimaana jabaa sigalee, iimaan zaaza'aa gamaa gamana hin jirre, iimaana gartee ajaa'ibaa. Gaafa lola Uhud, lola Uhud, gaara kanaa gad hin bu'inaa, nuti injifatamnus mo'amnus gad hin bu'inaa, nam tokko gad hin bu'in, nuti mo'amnus moonus gad hin bu'inaa, ajaja akkasitti kan Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Nam tokko gad hin bu'in, ol ba'aa, gaara san qabadhaa, tattaa. Asii lolli eegalame. Rasuulli Islaami ni injifatan, moohanii gartee dhukkee irraa kaasan, achii gad argan isaanii boojuu warii lafaa kun gartee guurratu argan. Laala yaa إخواني, waliin jaan aboo gabbuunee boojuu furan. Aboo, Rasuulli hin bu'inaa nuun jee صلوات ربي وسلامه, hoo hin bu'inaa wanni jeef boojuu gartee fudhachuun hin dhorkine, gabbuunee deemne. Gizee isaan shir jaan, Khaalid nu Waliid gaafas gartee mushrikaa kaafiraa duubaa dammu isaan godhe. Amma saabaan maal jaan? Hay, eeysaa nuti takkaa jihaada goonee mo'amnee hin beeynu, eeysaa tun nu dhufteennaan? قل هو من عند أنفسكم خالفتم النبي, rasuula khilaaftan. Arraan tana naafi ati rasuula gartee waa meeqa kilaaf. Ma'a dhaalika nuriidu nasra, tumsa barbaanna. Ayyu nasrin haadha? Tumsa kan barbaadda billaa aleek? Ergamaa Rabbii khilaafaa, rasuula khilaafaa, salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Ergamaa Rabbii khilaafaa, hadiisa rasuulaa dura dhaabbachaa. Egaa ootuni khuraafaa taanurraa dhiisaa, waan akkana tana sheekkoottii odeessa, tana maarree odeessa. Hadiisa ergamaa Rabbii dura dhaabbachaa tumsa barbaaddaati. Akkana maarree taane waan nu fedhe ama meeqa gabroomne gana gabroomta. Gabrummaan eessaa sirraa achisiiti? Deem kara salaataa deebi. Salaata salaati, ibaadaa godhi. Walaa tahinu, hin laafinaa. Walaa taazanu, hin yaaddawinaa. Wa antumul a'lawna, isin turraa oli. In kuntum mu'miniina, in kuntum mu'miniina, yoo amantan. Yoo amanin immoo zero zero, faayidaa takka hin qabdani. Walan yaj'ala Allahu lilkaafiriina ala almu'miniina sabiilan. Abadan kaafiraaf hin goone mu'mina irratti gartee karaa. Alal muslimiina hin jenne, in kuntum muslimiina hin jenne, achitti illee in kuntum mu'miniina jee. Iimaan abba, dubbiin iimaan as deebi. Jabeenyi yoo eenyu waliin jira? Akkana sigalee irrechi irree keenya, irreen keenya irrecha, irrechi irree teenya, maarree irree teenya. Boo, tanumarraa isin hin daddabne. Hisaaba kee harkattee kunomma cal. Warra silaa gartee waaqeffataa olii gad deemuus, warra gartee qabeenya qabu bu, warra gartee maarree dubbii aartii maarree bu, warra siyaasaatis bu, sigalee kulli bubuu godhee. Rabbii subhaana wa ta'ala eenyu irree qabaayyee? Warra isin deemtan cufa gartee zero isin harka goone. Eenyu irree qabaa isin garsiise? Aayatu min aayaatillaa nama waa fahamutti. Sigalee Oromoo yoo gartee dubbii san fahamte, aayatu min aayaatillaa, zero Rabbiin isaan godhe, zero isaan godhe. Izzaan ta'e eenyuuti? Irreen ta'e eenyuuti? Laal waan jedhu Rabbiin: walillaahi al'izzatu, walillaahi, Rabbiif ta'e, al'izzatu, jabeenyi, wali rasuulii, ergamaa Rabbiitiif ta'e jabeenyi, walil muuminiina, muumintootaaf ta'e jabeenyi. Abbaa, irreen ta'e irrechi irree teenya maarreedha. Nuti dheeyneetuma gartee maarree goona, dheeyneetuma achi salaannaa, achirraa si dadhabanii hisaaba kee harkattee kunoo cal cal calalal. Sigalee akkasi. Ammoo maal jetta ayyee? Ammoo maal jetta? Egaa maal jetta amma? Dubbadhu gaa. Walillaahi, hada huwa al-aqiidatu sahiha. Shirkii irraa si dhoorkan, shirkii irraa gattaa'i. Ma'a dhaalika shirkii waliin abadan abbaa feete ta'e asin shirkii dalagaa, asin nuu salaatta. Egaa obboleessoo, egaa shirkii irraa gattaa'i. Shirkiin shirkii, shirkiin shirkii, taphni hin jiru abbaa. Izzaan jabeenyi eenyu harkaa qaba? Rabbi. Irrachi harkaan qabu. Sigalee akkasi akkana irrachi irree keenya minaami maarree keenya mataa nu oowwiftee. Illaa aqiidaa teenya abbade, illaa aqiidaa sahiyaa harkaan qabnu. Aqiidaan sahiyaa tana kunoo: walillaahi li'izzatu. Sigalee irreen ta Rabbiiti, jabeenyi ka Rabbiiti, jabeenya Rabbii harkaa qaba. Kam fi'atun qaliilatun galabat fi'atan kathiiraa. Fi'a fi'aa xiqqoo takka, murna xiqqaa tokkootu, sigalee murna xiqqaa tokko murna gartee hedduu zero godha abbaa. Sigalee gaafa miree, gaafa imaanni qawwiyyi jabaate, gaafa imaanni jabaate, rijaala gaafa ta'an, gaafa isa malee irkoon tee isa, irkoon tiyya isa, isattiin irkadhaa, haaliqa kiyya malee hin beeku jettee ati gaafoonni jette, al'izzatu lillah. Tana baradhu, seef godhi sammuu ta'e keessatti. Cinqiin hin kaayini. Ammaas boru ganama si harkaa facaasanii. Sigalee suman neeyinaa asii harkaa facaasanii. Walillaahi, Rabbiif ta'e, al'izzatu, jabeenyi, wali rasuulii, ergamaa Rabbiitiif ta'e, walil muuminiina taphee as kenni gaabe. Walil kaafiriinaaf ta'e izzaan? Irrechaaf ta'e izzaan? Ah, irree teenya, irree, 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 irree eessa jirta abbaa? Faqad ja'ala Allahu al-iimaana fi hadhihi al-aaya kafiila. Aayata tana keessatti, sigalee iimaana namni qabu izzaan tasaati, powerri kasaati, humniti kasaati. Waan akka wanni biraa abbaa kiyyaa biyyee fuutee taankiitti facaafta, bismillah jettee biyyeen taankii gubdi. Itti amantaa dubbii akkasii ati? Itti amantaa? هذا هو العقيدة الصحيحة. Biyyee fuutee bismillah jettee itti facaafta, kutte biyyee irraa walitti tottolfatta. انتهى الأمر. إذن إذا أردت tumsa yoo barbaadde, عزة yoo barbaadde, الإيمان بالله والنصر. Tumsa yoo barbaadde, الإيمان بالله والتمكين. Rabbiin akka gartee lafa tana sii mijjeessu yoo feete, mijjuu barbaaddaa lafa tana irratti, Rabbiin akka si jabeessu gartee lafa tana irratti, gartee akka Rabbiin lafa tana gad si jabeessu feeta, feeta yoo feete, dirqama gartee إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Salaata dhiiftee Rabbiin silaa sirraa jijjiira. Akkana nuti Rabbiin nu gabroomse, nuti Rabbiin miskiinummaa nu fixe. Miskiinummaa ganaa cittoo cittoo ajaa'ibaa. Hanga karaa Rabbii deebitu, ati kan Muslima ifiin jettu sigalee, ati kan Muslima ifiin jettu sigalee, gana si mokkoro Rabbiin gana fatanaan. Irji gara salaataa deebi, arji gara tooyidaa deebi. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Rabbiin سبحانه وتعالى ummata tokko gartee haala isaan keessa jiran irraa jijjiiru hanga ati gartee maarakaa duraa, lola jihaada duraa lubbuu teetu irra godhi. Jihaada goona, jihaada goona, aboo, jihaada dura lubbuu teetu irra godhi. جهاد النفس, lubbuu teetu irra jihaada godhi. Salaachisi, kayi subii kaasii deem, salaachisi, deem masgida dhaqi jiin. Dilibsii dabilfees jalaa ka'ii deem salaati jiin. Tooyidatti aanee salaata si ajajje shari'aani. Ka'ii salaati, ka'ii asrii irra buusi, ka'ii dura jabaadhu, gartee salaata shanan masgida geessi. Gaafas gartee jihaada goota. Darre subii'uun kaatu, asrii masgidan geessitu, مع ذلك jihaada ja. أي جهاد هذا؟ جهاد النفس أولا، جهاد النفس. غير نفسك, lubbuu tee jijjiiri, jijjiiri. Haala irra jirturraa, fasaada irra jirturraa jijjiiri. Sigalee tolchi, lubbuu tee xahaari, qulqulleessi. طهر نفسك. Shirkii irraa qulqulleessi, khuraafaata ilma namaa irratti hirkachuu irraa qulqulleessi. Khaalikatti hirkadhu. فتوكل على الحي الذي لا يموت. Hirkadhu Rabbi irratti. Sigalee amaanaa maarree kannannee fi maarree teedis dhiisi, hin jirtu amaanaani. Amaanaa Rabbi ka fedhe aangoos karra kaayu Rabbi. Tana baradhu. Ati maaluma si maaluma Rabbi si godhe buleeso? Ka aangoo irra nama kaayu Rabbi, ka gizee irraa fuudhuu fedhees irraa fuudhuu isa. Ati irra kaayi, kaa fuudhi ka feetu san, warra feetu san ati irra kaayi kaa. Egaa tanoo yoom aqiidaa sayyaa, yoom gartee, yoom gartee seef taati sammuu ta'e keessatti? Sigalee namaa nan fedhu malee hin taatu. Eessa jirti moo addunyaa tana? Si bulchaa, si bulchaa, gowwa, addunyaa tana si bulchaa. አንተ ነህ እንዴ control የምታደርገው? Siitu aangoo nama kenna. Ati bar wanni keessa tusteetuma darbita malee kafilu haaliqaa bar ka gartee irra kaaye haaliqaa bar.